yoyana gini barada jecha Oromia Media Network kopiti ento de sare khaguya khanati waltida chane jirra akum baratam nanno saati tokkotatuf dim Oromo of Ethiopia rat balimne maria chuf studio targamna waili khaguya da khakopio de sare ranna walinkesu meso khandiyat Abraham Bruti agtumuranu da wadda jen warriyat kabden khara WhatsApp Oromia Media Network akasumas Telegram iti nwergun dagatina nu da wal chufammo YouTube OMN hordoftota kum ibishanif kudan walakabu like yukhasan subscribe gotani iriyot khaysani kodani kharasu yunwargachu dan dieto Abraham Bagnagandu agenda gugurda lamar da filan nejirra agenda jalkabanu wezis jalkabarra takum matadure ke nyarati erufial min angar garsa kip oromiat ke suma hawasa borana tife waliti gurame gurgurama jirachu gabasa bibishin gadim bayene hubaneti jirra OMNs guya kalesa maddengar agara wabifachu dan mina gargarsa garakib oromiyati feame bake won garagarati gurgurama jiraachu fi hawasa bira sadra kamalun akaba kanjire dagenyet jirra dimma kana gadfagenya ratmeriana ajandan ken kalameso mok ala insjirenya etiopiyati walqabata dien kan qala insjirenya jajjabar rukutam terafa ma khajirti etiopiyat gati mida nyata khisuma tefin dabalu rakhai biyatti khisa buddenya chunu rakotate jabta chun gazetoti bi khisa barresa lam reporter if at this fortune qabatani gadin bani jirani gatin tefi khawagos murasa andur birikum lama khumsadi ege khumshani khumjada qabdi amanta nanno qarshikum kudanitiman khanaf qalen sijrena umat biyatti reference radu jira khana janda lameso gone radu bachof murtesna jira khangod undura tabram ode sale gagababu qamna sibir malti jira Odessa gagawa Kenya kaiti kayannun magala Nairobi kesati hawasi oromo kore jarudan degar soliti kabati kajru degar sikune minanya ta kakati akasurara targajirtan guya sambat tinna darbe kase Nairobi nano stora nasru jedamu kara sadi okin state for third state jedamuti degar shawasa oromia kibat belejru politika omat jira degar sikun mina nyata kadaku pasta macaroni ruzi bishani fi zaiti akasumas namoti malakalle fidu danda ujachati kajirani korene darga gota fi shamarandra ijara me degar sakana politika bajira chura genye jira artist Jafar Yusuf Abshir Isaac Elemo Ibsa Ahmed Muhammad Deksi Sofi Shamaran Kesamo Efra Mamile Obse Bashada fi Lina Muhammad Namoti Jiraman Degar Sakana Waliti Kaba Warajiran Kesada Namoti Magala Nairobi Fina Nawashe Jiratan Namota Kana Dubisudan Degar Sakanan Dakabdani Hawasa Borana fi Gujia Kasumas Kibba Oromea fi Kibaba Oromea Belay Jiru Dakabu Dandesu Namoti namota kana kunamu fi charran kam demo stora nasru karasa di nano jera mutti jirutti walti qabama jira wante vachige sudan desu Nairobi ala worijirtani mo degar soliti qabdani namota kana kunamu yo dandesa namoti kunen ufani sinra walti qabudan hawasa borana fi gujiti dakabsi su danda jecha jiru ega gargarsi kutale kaka oromia keset oromian alati situ feti jira awasi kenya wanden deun bifuma kana wal cina dabachu kabachu ya gargar se umaton gemi dam yo kham bel tulubuna tef godam khutale oromia gargara bi khisa bi yalati al jajjabate inde mujra gargar se ge famu jirkhuna mo sadar ka khamin umat gol bir gawanje bodi rabalina ramarachu of jira odes na bir jirun gara oromia gar il boruti mala gadan itu sirn bali walar kafu bisar kaqaba sirn bali walar kafu isa khanan oda bultumi gagge surat targama jiltan irratta botin gada qondaltoti motuma jarulen biya hawasi nanni chaballan irratta machu isa dagene jiltiton guyyotan kudani lama yohanna no torbal lama tifturu si dagene yero eraf sirna demokrata indigenous african democracy yedamu kabe kam sirna khanan kabulu mat oromo yero diote samo sirna kun bakke bani tikakallate yohan ke sabadet we debun before watayen wanni gada khun farfamu lallabamu ratta gamti khanaf gadan itulen سرن بالي ولار كفو ديسا برچوما خرانا غاتي ولي خنو خنگگيسو اسي تگيني جلتي جل ملكي جل نغاي خزاني تاتو گدوگاليسا گدا ايتوتي اودا امبولتومي اجيتي كررا وتماجرو نموتي ديمتاني سرنا كنراتر ماچو ربا دنديمو دنديسو ابان گدا شامل حميدو كا گدا كنا دورسا جراني دا
isan bali dabarsu jechuudha tuuta gadaa sabbaaqa jedhamutu tuuta gadaa dhibbisa jedhamuuf bali dabarse kenna jechuudha sirna gadaa kanarratti sabbaaqa jedhama the pronunciation yondo gorena of culture odesi gababan kabira baha oromia achuma baha oromia ti nugesa ana cinaksan keessatti guyya kale sarra kaase werra humnoti nanno somaliga gessani namoti ana cinaksan ne heddu mi damusani dagenye jirra odessa angaratti kamnu namoti saddete kamadan yotaw namoti sadimo bala kanan ajifa maniti kan jirani motumanda no somale idatota bobba sudan danno kana werra turusa niadanaga anan cinaksan bara bulchi sabdi ile werra midama yokin weera rafsat la mankesa to koyota tu anale yokin gandota oromia nanno somale waldange sanira ergabdi le angorra kae halelan abate ture garu halelan ana kanatti gaggefo majru amalle tu fetijra awasi nanno kana ga omno gota la mansa den darbanif gabasa kumature bala hama jalajra motuma nanno somale akasom motuma nanno oromia maridan rakko yeroderaa turte kana furu akkabu hawasi anachinaksan irade debidan waamicha gochati kajiru ya odes khena kallati guddaya qaballamaate dar bondurat odes biyala tok gabaafsine santem nafuni lene tiktoki yo khane sirni amanta nawanine midiana waasa khadien kan dufe midiala waasa duran turani du biye khaw jiru tiktoki ni biyot europa tip america khesar rakko jejjabdon kunna musa dubatama gabaasar daily mail qabate gadin bayen tiktoki ni biyot adunya khes biyo tauro park cala khisat down tausa dubatama dien kan gamtan europa tv united states of america billy wide diversity application in kuyohan midiana wasakhun ser abluma wangu tamef umat biyati darga gesira rakko jejjabdu akapsisu wanjuruf bulchisi joseph biden the junior gutu magutu america khisat tiktoki ugur qamulen ser basani irawali galani gar president cha dabarsani jirani biyota europa le yad wal fakata kabu ardo de fanno bawo jirani tiktok in bakbaye takno jene dagamu jira khanafu media nawasa khawagala mkhisa te dargagges dikaf kudda shubisise kulla dabura ko jajabdu khe jira chu sadagene odese gababana laqamna khana khallatuma company china timon china ro adaba gote dunya of course wanni baye ni thommatam ser dabluman be kam yechon social media standard undu ser mata wanni kabu yeah public community standard diga wanni kabu khunammo ser khambayo chapso mulata dargaggoti wain safune gan wan ada umata meet ay do your radar bani mulata khanafu controlling system ni ta dibqaba khanalalle tamu basasu mafbiyota america khezat chinese itgargaramu jirtani qottisu jirani probably wal khanan gabaya khez khabatat social media umri indiqaya khatiba ulanawu khammo dafe saqir yo khallu budab jechuni dandena gutumat gaba ke sabada osonta ndigama restricted taw danda warlita ugurani baha biyati middle east africa fi asia ke satti ojira olu ya amma america fa warri qotte sujuru wandi akana technology na kana ege american dibarra godu gel qabde most probably mi daner daqab sal pontato jedani tiner regani america len gutuma gutu ballesitu yo khall limitation werketu wani jedam injirtu garu qormat jejjaba khesat darqa kasara gudda khesu mesu danda obviously aye ayanda khin kayal qabad dabarra jirab rami gargarsi borana tumati romo bi khesa biyala umati ethiopia kasumas umati gutu dunyar jirat yen kan brimmate garke boromia borana tergojiru hatama jiraachu gabasi bbc na fano romo matan stokko ifom sejira dim khana wal qabate qondal toti godim borana gargarte hataminj jiru wan jidan kasani jirani ode fanno omn no matla farra argate namo wanni bbc je tun dugataachu guyala masadi dur gabasi ne turabra iya gabasi bbc na rabase mata dure de gar shawasa borana fergame gurgurama jirayi kanjedu matdure qabate bayet jira gabasa kana kesatti wagu guddo lamar gnejir tokofa gargarsi hawasa boranati walitti qabame garasi ergama jiru hawasa borana remote raj fagenya rajiru daqaba kan jirre de garsi godama jiru magalota fi nanno accessi kara yokin facility infrastructure qabu qofati dange fami akajiruda inni lamma fammo gargar sigurgurama jiraachu saati kan odessa kan rahubanne
gargaar sakana hawaasa biraan gauf kan doomin ninjiru gargaar sirra deddeebiidhaan bakka tokko tiramaa jira bakkeewwan fageenya irra jiranii fi dhaqqabummaa daandii hin qabne qaqqabaa hin jirudha kan jedhu BBC'n nama leellisaa adamii fi waayillansaa dhimma kanarratti dubbiseeti ka jiru warri kun gara booranaa deemuudhaan hawaasaaf deeggarsaa gochuuf ture kan deemanii boqqoolloo bitanii daaksisuudhaan hawaasa booranaatiif geessuudhaaf gara magaazanaa yoo deeman warri magaazanaa mankuusaa jechuudha mankuusaa midhaan gargaarsaatu gurguramaa jira agarree jedhanii achii midhaanuma gargaarsaa kana deebisanii bituu isaaniiti kan dubbataa jira warri kun dhoksaadhaan nutti gurguranii immoo isuma binne sana immoo nutti gurguraa jedhanii nu gaafatanii nuummoo haala jiru osoo arginu uummata afaan qabuun barbaannu jennee gara deeggarsa kana qaamaan uummata biraan ga'uu filanne jedhanii deeggarsa kanas namoota gargaarsa kennineef suuraa isaanii kaafnee qoonneetti jirra. Kanaaf gargaarsi bittan kuusaa jennaan hin dinnee raabsine kan jedhanii I think naannoo dubluqidha taateen kun kan argee leellisaan faan qunname dubluq jechuun boorana keessaa lafa qubsuma qubattoota hawaasaa 1000 lakkaa'amu kan sababa hongeetiin buqqaafamee jiru keessa jiranidha. Aangooti godinichaas akkasumas warri buusaa gonofaa jedhaman kan deeggarsa kana walitti qabanii qindeessanii hawaasa biraan ga'uuf jiran hin haalan jechuudha. Deeggarsi kun gurguramaa hin jiru oduu sobaatti kan jiru. Maal si fakkaate Abiraam qarqaarsi boorana rakkoon tun miidiyaa hawaasa irraa kaatee ministiriin miidiyaan eega baasan duuba ajandaa dubbii taate jennaan qarqaarsi kan walitti qabuuf. Qaamoleen hedduun kutatanii kaa'anii qaamoleen dhuunfaan qaamoleen maqaa mootummaatiin qaamoleen gamtaa waan kan walitti qaban hedduun atattamaan bakka jiranitti nama wal ijaaree gargaarsa guuruu ka'ee I think gargaarsa boorana kan keessa waan nuuf darbu godhu keessa warra gargaareen qixa warra gargaarsa walitti qabu baay'eetu waan jiru tokko argee soo miidiyaa hawaasa gubbaatti ebaluuf ebal faalin akkaawuntii bananii jiranii hara kanaan birrii ergaa jedhanii sooshaal miidiyaa kan keessaan baay'ee nutti ergaa turan angaree qarqaarsa boorana walitti qabuuf gurmooftan. Tokkollee promote godhe social media irratti akkaawuntii warra guruuppii warra share godhaan ture lamaffa gubbaatti ammoo gareen gargara yaamichinaa godha turte fakkeenyaaf dhimma kan keessatti hirmaate gaggaartu walitti qabuu jirra nu waliin maqaa keetillee keeggalchinaa akkaawuntii banne jirra seenii ennaan didadhe sabab didadheef keessa tokko kuna waan ammaan tan mul'achuu jira kanaa jechuu maal seeta oromiyaa keessa qarqaarsi maqaa uummataatiin akkan guuramu kanaan walitti yeroo sadeessoof haali hin barbaachifne yeroo inni qisaasa'u argee jira. Ka jalqabaa gaafa argee keessan nami miiloonotaan buqqa'e horiin muummee hin qabne walitti guurame horiin sun qaamolee dhuunfaa qofa osoo hin ta'in qaamolee mootummaatiin yeroo saamaman yeroo hataman yeroo eesbuuteen isaanii dhabamu waan argeef hin sodaadhe jechuudha. Lammeessoo booran keessatti wanni kun yeroo lamaffaaf dhalachuus hongee wayii uumamti armaan dura akka namni hin beelumne horiin beela'e mootummaan qaamoleen gargara hin ijoo walitti qabdee marga erga turte. Abbootiin qabeenya boorana namni naannoo sun beekamu ragana ba'uu dandeenyu jira namooti baay'een. Marga loon booranaati ergan sun gurguratee dureeyyiin boorana hedduun ha margu suniin duroomtan dhabba qabeenya taatu waan jirtuuf. Sadeessoo akkuma gargaarsa kun walitti qabamu jalqabee nami cufti namuma gargaar caala nami gargaartu walitti qabbaajjate jennaan arma keessatti hanni akkana kun dogongoree akkana kun addaggummaan akkanatu mul'achuu waan dandeettuuf maqaa kiyya gaariin taatu kanaafu. Sagalee ta'uu waan dabarte qaamaan garee kamillee rikoomandu godhee birrii irratti erga jedhee dhuunfaan dubbachuun irra eegamtu lamaffa gubbaatti ammoo garee kamillee waliin ta'ee beessee walitti qabuun qabu jedhee wanna murteessee kana soo wanni sudaan sun piraaktikaalii mul'atte jirti jechuudha. Gabaas BBC'n qabatee gadiin ba'ee qaamolee mootummaa kan sadarkaa gadi jiran hanna kan kee jiraachuu BBC qofaa miti nu guyyaa lama sadiin dur irra deddeebi waan kan gabaasaa turre gargaarsa ergamu kun bakka sadii dabe irra deddeebiin kan dubbachaa turu jalqaba. Namni guurkun iyyuu baay'achuu sarara kaayi warri gargaarsu guurkun gargaarsu walitti qabu malee gargaarsuun walitti qabna agana agan baamne meeshaa gana binnee agan uummataan dhaqqabsiifti jettee gareeniif goot muraas ta'usi gargaarsi jalqabu warrum maqaa uummataatiin guur birattu dogongore jiraachuu shakkii qaba tokko kana lammeessoo garee waa dagalti qaamoleen gariin tamootuun warri abbootiin qabeenya gugurdoon buusaa gonofaa galchitee mootummaan naannoo oromiyaa miiliyoona agameedha. Shantama walitti qabuu if tolche jira. Gareen sooshaal miidiyaa gubbaa walitti qabdi tagariin beessee fakkeenyaaf aftaamuu abdii ameerikaarraa kan walitti qabu naannoo $1,950,000 na bira jiru waan jira kaasa jira. Habiraalleen banamee jira warri sun ammoo eessa akka godhu hin dhageenyes hin jechuu barbaade. Soo warri gargaartu walitti qabu kuniyyuu hagariin isaanii gargaartu kun eessirra akka jiru if hin tolchine
galee jechuu agammaat warri waada galeelleen ka waada galsuun hin guutinii jira. Sadeen sooni tammi BBC'n gabaas kun gargaarsi kun eegi dhaqee booranaan bahe duub koordineeshinii yookaan qindoominni achi jirumatti bilaan dhaqqabsiisu gubbaan rakkoon jiraachuu hubati koominutti himaa ture ordofaa ture dhugaan laf jirta immoo qarqaarsi uummata rakkatu guutuma guutuu ga'u caala gareen muraasi ittiin sooromu hanniin taan dalagamu yakki maqaa uummataatiin godhamaa jiraachuu ifaa jedhee amanan. Kuni waan nama qaanessuu fi akka malee nama gaddisiisan oduu akkasii isumayyuu deeggarsi walitti qabamuu jalqabee torban lama torban sadi keessatti oduu akkasii dhaga'uun tokkoffaa warra deeggarsa kanaa barbaadaa jiruuf oduu hamaadha. Oduu baay'ee gaddisiisaadha. Lammaffaa immoo warra deeggarsa walitti qabuu fi waa maallaqas ta'e qabeenya nyaatas ta'e uffata tinnisuudhaan uummata kana gargaaraa jiruu fi amilee gaarii mitiidha. Amilee warra gargaarsa kana walitti qabaa jiruus kan miidhu jedhee yaada. Kuni namummaadhaa bahuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Waggoota lamaan sadan darban Booranaa fi kibba Oromiyaa keessatti hawaasi keenya sababa beelaa fi hongeetiin miidhamee maal akka argaa jiru argaa ture namni dhaga'e baay'eedha. Warra deeggarsa kana hataa jiru dabalate oduuwwan sukkanneessaa kibba Oromiyaa keessaa bahaa turte dhagaati ture. Torbaan kana keessa kan odeessaalee keenya engaddaa keessatti kaafne gaazexaan biyya Swiis Helvetas jedhamu kagabaasee argitanii jirtan namni baay'een quba qabu. Haati takka magaalaa Dubluq keessatti loon dhuman waan nyaatan dhabanii loon dhuman irraa loon saa du'e irraa foon cirattee yoo dubartii tana laala. Amma dubartii kana faa jalaati kan deeggarsi kenname gurgurameeti badhaadhinaa fi qananii namoota dhuunfaatiif oolaa jiru. Boorana keessatti daa'imti haadha duute yoo harmahootu dhageenyatti ka jiru. Namni bakka loonii bu'ee camadamee oqotu dhageenyatti jira. Namni kana dhaga'u akkamitti nama jalaa tuuttoo daa'imaa hodhu jechuu barnamu namni kun. Isayyuu qaamni mootummaa waan kana dalagu jechuun dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee waan nama hamilee nama buusaati. Wanni lafarratti dhageenyus qabatamaan OMN irra deddeebiin kan gabaasaa ture. Wanni suuraa argaa jirrus. Baay'ee nama qaanfachiisa dhugaa dubbachuudha. Maal si fakkaate Abrahaami namooti tokkokkam gabaas BBC kan eegi arganiin duub shookdii yoo ta'an argaa turre. Wanni akkanaa kun akka isin dhuftammoo namni muraasa callaa piriidiktu godhee beekaa jechuudha. Ilmi nama saati ammaan tana nama beela irraa yookaan daa'ima aatii jala dootee xuuxxoo jala hatu qofatu hin ta'in nam du'eeyyuu irraa waata namni saati amma. Itoophiyaa keessatti ilmi nama mooraliin nama agama akka gad buutu wanni isa agarsiisa namdu kalubbuun keessa jiru. Namdu jechuudha bara guyyoo amma warri kuni garaagarummaa guyya tokkotti nyaata argachuu fi nyaata dhabuudhaan duuf jiraachuutu jira bara. That is it. So warri warra kana kanarra na ta'e namni uffaman siisuu kan jiraatu taate meentaalitii uummata Itoophiyaa nama hin jechuu dandeessa. Itoophiyaa keessatti namni sadarkaa namummaa irri darbee maybe evolution tooriin baanan ta'an namni jaldeessira dhufe deebee jaldeessa deebee jiran. Akshiniin nama. Waggoottan achasaan kan argaa turu jaldeessu gaaraatiin garagarummaa hin qabu. Sadarkaa jaldeessaati gadi bu'ee jiraachuu waan dhalli namaa hin tolchin. Sun keessa warri waan kanarratti bobbee jiru kaadireen sadarkaa gadi jirtu anaaf amanamtoota miti. Aniin yeroo gareen gargaraa banamtee jirti akkaawuntii dhuunfaa bantee jirti hin gargaarraa jettee jirti kan qomsisiitiin jajjabeeffamuu qaba. Bakka mootummaa rikoomand goon garee wal ijaartee maqaa uummataatiin deemti kan ilmaan uummataati. Gareen tuniin mootummaa caalaa amanamtuu jedhetti rikoomand godhaa ture. Garee kaadiree tajaajila argita malee sii keessatti jidduu tan keessa wanni nu baranne namni tokko kaadiree mootummaa ta'ennaan waajjira kamittuu kaadiree ta'ennaan aanaa ta'uu danda'a gandi ta'uu danda'a abba qabeennaati barsaatii ammaan taratan. Manneen gugurdoo ijaarratanii qaban mindaa warra doolar dhibban gabirri kum shanii akkanaa miti kum jaa kum kudhan maaksimam. Ka guddaa nyaatedhaan kum diddama caala kaadireen biri kum diddama caala dhamootu qabdi hin jirtu. Garuu kaadireen man gugurdaa saati ammaa yoo gurguran miiliyoona allaakaam hin jaarratin hin jirtu jechuudha. Huneessa dhufuu waanta hanna akkana kun maal jedhan waaqiyyeessaa dhaltii jeessadha Booranaa ammaa waraabessi gaaf beela akkasidha. Yaa waaqnallee nan dedhini Oromoo uummata kanaa jeessedha. Horiyoon nuti alatti harkisanii miti waraabessi tan nyaatee jiraata. Gareen maqaa mootummaatiin barcuma gubbachiisu kaadireen sadarkaa gadii hattootii namummaan qabu. Midhaan uummataa qabeenya uummataa akkana kanaan ortu waan taateef saatiin tun isaaniif hundi caalaa waan tolteef na fakkaata. Lammeessoo gubbaatti hattooti maqa uummataatiin ijaaraman. Meebi daldaltoota ta'uu danda'u yookaan warrum quuqamtoota fakkaate maqa uummataatiin beessa guuru kan jechuudha. Walitti qabuutti hin jiru. Riyaalitiin ammoo laf jirtu
warri maqa uummataatiin beessa guuree beessa sun hin galchuun hedduu jiraachuu qabu qabnaa jechuudha. This is very sad. Waan baay'ee nam gaddisiisa. Warri ammoo horii kan guuree amantummaan qabatee gar Booranaa yookaan gar naannoo sunitti imal rakkoolee gargaraatiin uummata biraa warri illee hin dhaqqabuutu hin jiru. Maaliif yoodhaan konkolaatotii midhaan faanii dhufan sun bakka murtaawaa dabruu didufaa gabaasii BBC kan keessa waan akkasii kaasaa ture. Agar maqof waliigallee jedhanii baqa magaala guddaa yoo irraan fagaatanii jechuudha. Magaala karaa gubbaa jettu fakkeenyaaf magaala Yaaballoo, Zeenaachi dabarteennaa magaala Dubluq agas caalaa yuun deemu jechuudha. Uummati karaa makiinaa irra fagaatee jiraatu uummati kanneen akka Dilloo, Taltallee, Waacil, baadiyyaa fagoo sun keessa jiraatu sun guutuma guutuu dedhamee jiraa jechuudha. Horii isaanii waliin boson keessa yookaan boson maaltu jirtaa ta'ee tiraasaa keessatti. Beelaan taa'ee dhumuu jiraachuu gareen muraasii ammoo maqaa uummata Booranaatiin midhaan guurte magaala keessatti deebiftee gurgurtu gareen tun rabbiin sodaatu namni maal rab sodaata beektaa namni rab sodaata Itoophiyaa keessatti hin gartu cufaafuu baay'ee nam gaddisiisa qabeenyi maqaa uummataatiin guura haal kan fakkaatuun hatamuun salphin guddaa bulchiisi godin Booranaa ammoo waan kan waakkate jira. Kawaakkatuuti malee ammoo raga jedhan sun evidensii waliin ragaan kun dhar jedhee waan nu amansiisin qaba ammoo waakkate jira. Yaa caasaa mootummaa maaliif hamileedhaan gadi bu'ee yoo jettu amma garri caalaan caasaa mootummaa olaaltu namoota meeritii hin qabne. Mootummaan keessumaa mootummaan kun erga dhufee namoota meeritokiraasiin osoo hin taane aantummaadhaan maallaqaan faayidaa garaa garaatiin amma kantiibaa kan ta'u namni miileena kaffaleeti bulchaa aanaa kan ta'u kuma dhibbaan kaffaleeti bulchaa godinaa fi caasaa godinaati jechuudha. Waajjira koree qindeessituu warra jedhamantu jira waayee caasaan waajjiraalee akka bilchiginnaa. Yashaqat politikaa biyya dhuunfaan piraaktikaalii bulchiinsa biyyattii yaa koomeershaalaayis ta'e politikaan biyyattii namoota amilee hin qabne namoota namummaarraa gadi bu'aniin ijaaramee jira caasaan mootummaa kana yoo jennu hooggansi yookiin immoo ogeessi caasaa mootummaa keessa jiru hunduu akkana jechuu miti namooti naatoo mootummaa uummataa qaban jiru namooti dhukkubni uummataa kun isaan dhukkubsu jiru warri sun garuu murteessummaa keessatti bakka hin qaban ta'uu danda'a dhugaa dubbachuudha baay'ee nama gaddisa ani dubartii ammaa dhalli namaa waan nyaatu dhabee baala mukaa qola mukaa. Affeelee nyaata jira bara gabaasa galxaa suwisan keessatti akka dheengada dubbanne namni waan nyaatu dhabee haawwan daa'imman haga hirriba rafanitti haa obsan jedhanii okkotee jedhamame distii abiddarra godhanii dhakaa affeelanii daa'imti achii dagattee rafaa jirti. Kun gaazexaa helvetes kan gabaasedha bara naannoo Dubluqitti waan ta'edha. Akkimitti osoo kana dhageessu dhala namaa. Foon irraa dhumee lafee goggoga guyyaa lama sadii eeggatu du'uudhaaf akkamitti saamtaati. Namummaa bineensummaadha bari kun namummaa gadi ta'u bineensummaa bineensi sadarkaa kanatti akkanatti walitti nammaatu dhugaa dubbachuu akkana walitti nammaata. Baay'ee nam gaddisiisaa amma kanaafuu waan maraafu gargaarsi godhamu qabu akka irra deddeebiin dubbanne wiirtuu tokko ta'uutu irra ture wiirtuu tokkorraa mana kuusaa garaagaraa ijaartee koreen garaagaraa jiraachuu danda'a namooti. Kaka'umsa mataa isaaniitiin inishiyeetivii fudhatanii namoota gargaaruu danda'u ammas kan ta'aa jiru sanadha garuu gargaarsi godhamu kun iftoomina qabaachuu qaba wiirtuu tokkorraa tamsa'uu qaba irra deddeebiin bakka tokkotti waraabsamuu qabu qaamolee hawaasaa garaagaraa hawaasa fageenya jiru riimoot areeroon faana amma deeggarsa argataa akka hin jirre dhagaa jiru wanni na yaaddessu maayinni taateen kuni baay'ee qaanfachiisaadha taate balaa qabudha. Uummatni gargaarsa barbaadu Boorana qofa miti godinaaleen Oromiyaa 10 gargaarsa barbaadaa jiru gargaarsa ka barbaadu immoo kutaan hawaasaa dabalaa deema baay'ee gara fuulduraatti maaliifi tokko waqtiin roobaa jaaffaanis goggogaadhaa jedhamee itti raagamaati kan jiru. Itoophiyaa keessatti immoo qaala'insi midhaan nyaataa dabalaati kan jiru fedhiin midhaan nyaataa dabalaati jira namooti gargaaraman dabalaati kan jiran kanaa biraatiin immoo. Warri gargaaraan baay'ee nuufaa deemu beektaa miti namni amma marsa jalqabaa kana bara darbees warri gargaara jira deeggarsi hidhataa deema karaa namaa jechuudha dhaabbileen arjoomtootaa gargaarsa fiduu danda'u namooti garuu irra deddeebiin gargaaruudhaaf carraansa baay'ee dhiphaa ta'uu danda'a inni ka biraa gargaaramtooti dabalaa deemu warrumti nama gargaaran kun immoo booda gargaarsa barbaaduu danda'u dhugaa dubbachuu oromiyaa beelaamtuutu harkaa qaba kanaaf. Wanni deemaa jiru sirriitti sakatta'amuutu irra jiraata mootummaan gabaasa
يو قلبي قباته غرغارس اي سغاي اي سانقته نموتي اكهارات غرغارس بربادن اي سجرو انجرو سريتي رتي سكتامو بربايس دي ال لي وان فورمات جير غباب سي خاو دا فورمات جل قبا قاموله وادغلن وادغلن سون اوجير رول شنا غرتي سو قبو ميديا رتبل بر مليون غنا خني ابل خوما غنا خني اني ميديا فور ميديا بربس قفا كنتاني ورى غرغارس وا وادا غلتن قام وادا تغلتن سنتي غلچا ديبس حكم وادا غلتا وادا غلسون خن اوجي نغر سي سجراجي دا خرما ميديا اتيني فوب سنسونين ديبس هاي فوم سلامو بساني لميسوني ورى غرغارس خن ومتا دوم فالين تو دنديتني غري لين تو دنديتني ولتقبدن غرغارس مقاومت هاتي ولتقبد يرو يرو ومتا يفتولچا غرغارتن ولتقم اغانا اغان كيسا اغان ميشا بنجرا ريسيتي ولي رغا ولي متنسو قبدو جدتينا منا خسدي سومو غرغارس قدام خان قامي غرغارس قدام مدام بيته قبته ديميني قدين بورونا سيني مغال يابل لخيسة ترچاسي يدى قبسيسان فيجي قلو دونتين اتغافة مما فرأتيجي خغور تا قامو لي موتو موالين كولابوريشن ومي ومتي ايسا ميت داك ورقا ستلچين جرا فكينا فوري غرغارس والتك ابي war motumma dori motumma mdan ar momat isa yedu no umat buran gauk amne kulkul lefate umat yo khadan de tanta umat amanta na fagen gubbajo khamagal rafago jiratu dan de tanta chitnatan umat suni rafsitani raga timbitan raga itin umat rafsita walin if godu kapteni yechu media wasa tin if godu dan de tu media dile tin if godu dan de tu kharasuni if tomne jiratu kab khan qami motumma قامي موتوما امنتوما وانين قمنيف نمي دون ولجاري غرا بيس مقاومتاتي وغورو وانچن فكادا دو قامي موتوما سنتر تايتوك امنامان اوري تخن ننجراته اوف كورس اتخنو دنديت تورتي بوسا غونوفان روميا خنم مقانيسا ركو كناتيف دابت غرو طابله جرانكيسا خا كورابشنين همتون كيسات تمات ميتيكي برا تيغري خان فكادا بايزي بوسا غونوفان روميا مانت ذا موست كورابت سنتر نامي اكيرنا مدام كادري موتوما ارغوندي فامي وغا ريفغوتا وغا يونغون خادري ناتش خيسات انا تو دنديت غند خيسار رمضان زار مليونير ذيس تايم مليونير اوري غودو قبد مالي فنان بكتيتون بكجيت بكواتاني بكوزامنيف موتوما نانو روميا مليون ابسديت فشنتم ولتقبو يفوم سجر مليون سونكيسا اغام وين بيتي اغام اومتا اندقب وانجرا ريسيت رغا ولي if god e umata yero yeron imu qaba gari ammo maqa umatati wagurt tanak motumati tigafatan qabwan ta dem gari tan cufordofe orin gurtan sunyesjir raga timbitan nadie sayede motuman gafachu qaba tawba nan coordination injirachu bana gargarse jedam khum percent ibadi sididam shanlen umatin dakkabu maqa umatatin arjomani umat bir dakkabu dabun wan bayinam gadi sita agenda khana suma kagaba suna bra agenda kenya tumurati dabarra gatini ومشت عفي مقالة في فنفين عن وشيت دران دبلو غازتوني بيا كيسا غباساتي كجراني اغا ومشت عفي كنتالي توكو غوتاف بري كما لما كما سادي كما فور فاتوري ايشوبيا كيسا تقالينسي جرينيا كان من آنياتا كولي غلا كان جانواري دربي پرسنتي صدومي سادي توكا جاتوري جانواري اكا فرنجي تامجي دربي چودا qalaynsi minanyata ka waliga laachun qalaynsi kuni february yokin guran ala darbe percenti sodomi sadi tuqasagal sodomi sadi tuqa jarra sodomi sadi tuqasagal itol guddate omishi taafi akka omisha minani kabiro akasumas omishalen rechala dabana ka omisha jarsati omishalen jarsa percenti iban ibala manfa dabala turan ogota lama sadan darbani ha tawti garu omishi taafi percenti shantaman yero dabalele inka butikar percenti shantaman dabala ka turi bara darbe percenti shantaman turi kuma lamarra kuma afur akasiti guddatati ka dufe tibana mo بري كما كدن غالو ساتي كان غازيتان كوني غباساتي جرو كانا في كاومسا كان جراجرو قونام بولتوتي اوروميا دا كيسوما كان اوبيشا طافي كانا ولداله هوجيغمتا تيسن كرا ولدا هوجيغمتا غاتين طافي اكدي سينوف رمضان غدانا دا اوبيشا كينارا دابي كينارا كفايا دماجرو دلالا في دلدلتو توان تي في قمد طافي اوبيشا طافي كينيا غرا cooperative union yokin walda wajigam ta tinessu no mormije du kasani tijeda worri motumbammo afigatu gabar jirawante qala insikun qala insanam tolche da yechachu motumani ethiopia wanto jiranqof dinai godon amalu ma bayde me culture mu jenne khaqaban nufi yo odu wayi barre sufetu odu barre site
yaadu mata fuute qaam mootummaa bilbilte gaafachuuf ooyte maal naan jedhan jettee daftee kaalkuleetiin goosa. Fakkeennaaf Abiraam Birruu nameedhanii ganda akkana keessatti jeeffame jira maal qubqabda yoo atettuuni Abiraam Birruu haddisuun Abiraam lubbuun hin jira oduu dharaa. Gaaf tokko xuyyuuri gargaree wanni kun qoosaa miti waan baay'ee nama gaddisa. Xuyyuuri Itoophiyaa waggaa 3-4 hin durgaaf inni bishooftuu jigee namni dhumate reediyoon Finfinnee kee jirtu tokko bilbilte bulchaa dheedhi bishooftuu gaafate. Xuyyuuri galgalee namni dhumatani naannoo bishooftuu wanni kun maali yennaan oduu diinaatii jedhe xuyyuur sabirra gargale. Soo qondaaltotii mootummaa dinnaa'i godhuun dhugalaaf jirtu dhoostuuf yaaliin godhamu bakka amaluma kaalcheruun mootummaa taatee jirti ka fudhannu. Garuu riyaaliitii laf jirtu Itoophiyaa keessatti qaala'iinsi jireenna eegi muummichi ministeera Abiyyi Ahmed aangoo qabate dachaa 3-4 biyyattii dhufuusaa hundarra gaba. Itoophiyaa keessatti durii gaafa nu ijoolleelle buddeeni birri lamaa shilingii birri lamfaan hin nyaanne shiroo. Birri shilingii nu dhooftee galtaa jechuu ture. Daabboo ambaasha kan fa'a sumuun fa'a nu nyaanne. Zeen qaala'iinsi jireenya kan mul'atu yeroo jalqabaatiif bari Itoophiyaa bar 2000 miiliniyeemii dha. Yeroo sun dachaa wayiitiin dhufu. Infileeshinii hedduu guddaa ture. Actually wanni suni kiraayisisiin bara sana Ameerikaas tureedha. Warri lixaa guddaarra ture. Akkuma addunyaa ture global financial crisis. Obviously then achiin duuba qaala'iinsi jireenyaan hamaan biyyatti muudata waggaa 3s. Waggaa 2 eegi waraanni jalqabees ammoo dachaa 3-4 dabalaa dhufe jechuu. Amma gaafa nubii jiru 2020 gardhuma. Meeshaan gaafas yookaan manii gaafas birri miiliyoon 2 gurguramu ammaan tan minimum 6 million. Akkas jechuun maal jechuun dacha 3 dabalee jiraachuu. Kan keessa wanni xiqqoo tokko goomitta qaba midhaan nyaataa keessuma xeefiin goomitta qabdi turte. Waan kana biraan irra dubbate ture. Midhaan nyaataa kun ammoo sa'aatii kanatti bara kana bari 2023 kan ji'a ammajjii jalqaba ji'a waggaa kanaarra ji'a sadaffaa gubbaa jira akka faranjii jibitoteessa gubbaa jira. Ji'a ammajjii keessa. Xeefiin kuntaalii tokko yeroo jalqabaatiif ol kaatee fagaatte dhanii birri 17 seentee turte. Ammaan taan jila maanduu ammoo 10,000 seentee jirti jechuudha. So barattoota yuunivarsiitii Finfinnee harka qalleeyyii maatiin faan beessa ergitee fi barattoota achi baratan buddeen nyaachuun akka meeshaa maal jedhan is a leisure jedhanii herreguu kaanii jedhanii jedhan. Uummata Itoophiyaa keessatti waan sajaa'ibaa maal jedhan aappiliin beektaa miti. Aappilii biyyootuma Afrikaatti illee bakka wayii deemuuf olla nama hodhatti wanni rakkaashaatti qabattee deemtuun aappilii fa'a. Itoophiyaatti aappilii nyaachuun warra waa qabutu nyaata. Yes buddeen amma akkas ta'uuf gabaasii jira bahu jira kun waan baay'ee nama gaddisiisaa ta'u dhuga dubbatti. Yaa kuni amma gaazexeessitoonni lamaan kunneen riippoortarri illee Addis Fortuun illee qonnaan bultoota akka ka'umsaatti kaasaa. Qonnaan bulaan oomisha xaafii. Akkasumas oomisha qonnaa kan biraatti hedduu dadhaba dhugaa dubbachuun gatii dadhabbii isaan arganne. Amma qonnaan bulaan tokko dafqaan jalqaba ooyiruu meesee irra deddeebiin qotee tiraaktara kireeffatee warri tiraaktaraan oomishu jechuudha. Xaa'oon wuddii xaa'oon akka malee dabalee jira bala kana keessa 2021-2022 erga waraanni Ukraine ka'ee akka malee qaala'e gatiin xaa'ooti gabaa irra iyyuu hin jiru. Akkasumas lafa kireessee warra oomishutu jira farra aramaa peestisaayidii hedduu warra fayyadamutu jira qonnaa xaafii kana oomishuudhaaf jechuudha. Gatii fe'iisaa jettaa hedduu amma gatiin kuntaala tokko 3,600 gaafa gurgurame dhugaa dubbachuuf qonnaan bulaan gatii xaafiirraa gatii dadhabbiisaa argateera jedhee hin argan. Warri qamadii oomishu akkasumadha. Avereejiin meeqa akka ta'e hin beeku gatiin xaafiin tokko hektaararraa. Gara 20-30 guddaan itti fakkaata gara ada'aa fi bacho amma lafti guddaan xaafii oomishuu average yieldiin bakka sanitti hoo guddaa ta'e malee kuntaala 20 argachuun baay'ee guddaadha lafa hektaara tokko irra xaafii. Kanaafuu qonnaan bulaan gatii isaa dadhabbii argataa hin turre dhugaa dubbachuudha. Wanni si gaddisiisu immoo kanaaf kan gochaa ture mootummaan magaalaa keessatti warri wofcoo 1,700 yoo gurguran. Kuntaala tokko 1,600 gaafa gurguran qonnaan bulaan cooperative union yookiin waldaa hojii gamtaatti 2,500 achuma funyaan Finfinnee warri adaa 2,000 gurguraa turan. Kuni tokko beeziin yookiin bu'urri biyya sanaa qonnadhaa qonnaan bulaadha biyya sana utubee ka jiru. Warri kun fayyadamaa hin jiran dallaalaa fi. Warra magaala keessaa oofcoo qabutu xaafii gurguree ittiin badhaadhaa ture. Sun dogoggora guddaadha. Amma wanni gabaa irratti argaa jirru kun garuu mormii qonnaan bulaatiin yoo ta'e gabaa murteessa miti baay'ate. Gatii xaafii mootummaatu murteessee qonnaan bulaan gara cooperative unionitti akka geeffatu godhaa ture.
حالو كون سرتو تيرجا مالت فكاتا برام وروتي اما ولدانو جيغام تا خمان تن دابتني اركجالا بايزي وطافي يوخانيات في ايتوبيا تي غوتو خسورو جير نان اوروميات ولدالو جيغام تا اوروميا جدمان ولدالين كون غاتينت افي ساعتي تنا دبلت تدركا خن غبغاون ام بارتنت شانتا ميتوكوتين دبلت شانتا ميتوكچون تو ماچ اومت فججو مين دان اومتا ولين دبلو قبا فكينيا طافينا ما ميدان نامي او مشخيسا خاكملي ابن بايي غافت قتبولو انا كملي تددبي تركته او مش تيفي كنتالي توك بريقوم قدن ججون از نوت تو ماچ بغدو بچو غرو امنا اومت بيتي ولين ديمو دندو جتا موتما بي بروفيسوري خيساتي قرشكم قرانكم ددمنياتو تيفين كنتان توكم خديوت اده بروفيسور تشي يول شايو قبات يول ني تشوفتنو اكم قوسر رجدان ويوان بتتونن قبدو خنافو جونيا تيفيسون كيسغاف ني دومات تترساسنيف وفچو سيتي يچو ام وني غدو نم گديزيزا ولداله غارين ولداله رومياتون دبل تيفي خناف قنامبولا قومت قنامبولتوتي ولداله غرغرو چالا ميدان دوسو كاني جراني لميسو امو دلدلتوت ابي غرغراتو جدان قنام بولان بلسوان بلسين قبو باي ذا وي خرقو تنام بيتي خاغي موتو ما جدامنا موتو مان ايكونومي استراكتشر اسا امبيت ميكسد ايكونومي يچون اندنديت فري ماركت يچون اندنديت كومان يچون اندنديت توچو غارين غبا ايتوبيا ار كقبدچو چوفت دلدل يچون اندنديت او مش يچون اندنديت غاري وانبري تولي جارت ويتي يچون اندنديت باغا مالتيتا از ا مافيا ليد كونتري مافيا اورگنايچو Ethiopia is under the control of my mafia groups yechuni dandet gare yakasi biyarka ga wanta de gare entungati way olkafte nangati nolkat gare entungati bubna gad bufti yechu khana fo manni gudorra kota ujira qonnam bula ra claiming kadi atu male mati khadi atu male qote bula wan isamalu yunargan motumman qaben khankerat agasi gurguri agan dabar sundandet tese murtesu yunqabun taul lechu command economy mit command economy de economy Ethiopia ne tembul dar tok dikad de gudde mix jereni garu malti fakata mantan aka kumatre fette aw meqam bitaturan qotam bulan aw kuntal toko bri kumshani timbite agarte efi kuntal toko mushuf omnite jirt mani injirt dawu injirt bri aga mirargat mahal irargat qonni ambula wan ballesin qabu khanafu gawaya control golu da dabu motuma lameso mo odefanno soba gize bayde odefanno soba ta tkhinit تاتبولچيز خي مي دران دقب ديتو او دي فنون صوبات ات اومتا خنت يو خميله بي دي جارت بي ديغد مالي موتو مانو دي فنون صوبا كانا خنان بي غولا جرا خنوما اول قبته وغا خنكيس غتي ميدان ياته دبل جرتي بيتي ركو خي سنتنا جرتي داني غافنان از نوت ستيل اندر ماي كنترول توانو خين البين جرو توانو خين البين جرو يرون ان يركون قالا ان سجرين بيتي ميدان ياته قفرت بارسنتا صدو مساجي تو قجا استاتيكس بيال ساجر خموتو مامبول وغا دبر خيس جسدين دور مودجمودي خيس مور وغا خنا وغا خوم لما في الدم لما خير قال هي سيجرين ايتوبيا اولموست بارسنتا فرتما سينجر 39.9% فرتما سينجر يزت قال هي ايتوبيا كاس تايم بيو اغبيتين وندوفته يو كاس تايم بيو موتو ما نما كنترول في جل جرتي ماني ماني اتشا اسمو قال هي سيجرين اول خمق قتبولا قبقبون فرمات انتاتو يجو يا وني نما يادسو nyatechun is basic akan amma omish cemento no dabale cemento di sudan de semana jaru irader bu dandesa qorqoro no dabale mana jaru di sudan de sa akasumas omisa kan bra jar san alla kan jiran akambale skyrocket goda li jiran garu di sudan de sa yo businessman ita ubate malaka kabachu le ubate akamati tokot mana jaru le di sudan de nyata di sudan de so ichopya ke set ke sau tafin staple food yo ki main dish ida amma kenya ke satti mendishin nyata bokollo rawo mishamo ugali uganda ke satti mo nyati be kaman kan muzi rawo jetam matuke jedan ke aka uganda tam muzi da nyati ba yen kake sanaba kenya ke satti nyati undi rawo jetam bokollo ethiopia ke satti afi europa nanno galana ti dio jirani mo kekille malwan creamy wanunduma wanno rojetam non kurtu mi rojetam aya wangalana ya basic daichu da main dish da wan nyaton du makesa kai nabamne budden mitire sanaf devallini basic ni dio ke nyata isa gudda kan ratti umamu wiyatti crisis gudda ke sagalchu danda de ada left biyatti baayeli no mishne oromean warana kesa turte left biyagu sora turte warana kesa turte amalle warana kesa jirti waran oromia ke sawon abatin beli hama biyati tufudanda am oromia ke satti godinalen bela jira injadan kudani
bifa kanaan yoo deemne guutummaan biyyattii beelatti seenuu danda'a. Kaamni Itoophiyaadha. Tigraay guutuun beela keessa jira. Naannoon Amaaraa sababa kiraayisii beela keessa jira. Affaar akkasii naannoon Sumaalee gara caalaan guutuu isaa jechuu dandeessa. Naannoo horsiise bulaa waan ta'eef hongee rukutee beela keessa jira. Kanaaf gara fuulduraatti roobni wayitii Jaaffaa jedhamus hin jiraatu jedhamaati jira. Sunis yaaddoo guddaa waan ta'eef beelli kun gara babal'ataa waan deemuuf baay'ee yaaddeessaadha. Jeneraalii Oromiyaan madda oomish biyyattiiti. Maddi oomish biyyattii sun ammoo naga dhabee jireenya uummata gaagamee oomishii biyyattiin qabdu gad bu'ee jennaan biyyattiin rakkoo jajjabduu keessee nusitti ifa. Ammallee wanni rakkoo ta'e gurguddoon kagatii midhaan ol kaasuu jira. Tokko gargaartii godhama. Harki caalaan ekspoort godhamuu jira. Mootummaan badhaadhinaa bilxiginaa maamma olaana gubbaa dhaqqab jedhee piroopagaandaa dibbee sobadhaanachuuf midhaan alatti erguu jira. Lammeessu ammoo midhaan harki kaabii biyyattii harki caala waan beela'eef midhaan Finfinnee irra gara Tigraay faamuu irra kaka'e uummati biyyattii kan jiddu galeessu jiru yookaan warri oomishu. Beelawu sadarkaa beela gubbaa waan jiruuf kun sirratu baannaan biyyattii qiyaama durii lamtu caala waan geessu fakkaata. Odeessaaleen keenkaardhaa kan fakkaata. Waan nu daawwattaniif galata qabdu gargaarsi booranatti gurguramaa jira. Akkasumas qaala'insi jireenya irra kaka'e xeefiin Itoophiyaatti parsanta 51%tiin dabalte jirtu odeeffannoo jedhfaardhaaf isanti. Waan nu daawwattaniif ulfaadhaa. Guyyoo Waariyootiif Abiraan Birruu turre walti tajaajilu.